Rabbitti dhugaadhaan amanuu fi akka Iisaa alayhi salaam namallee ta'uu isaatti amanu otoo isin hin yaqqanse natti tola keessa kootiin anaani. Akkasi san booddee gara wanni itti dabarra yoo waan dubbatu hin qabaanne. Ammayyuu Islaama. Sanyoo Booris Islaama, Maaksanyoos Islaama, Roobis Islaama, Kamisas Islaama, yoomiyyuu Islaama. Kana bareechitanii beekuu qabdu. Waa'ee ustaazii keenya jedhanii ani barnoota Islaamummaa shaada qabadhee gaafa torbee 2 or torbee sadiiti. Kanan dhaqee barnoota jalqabee barnootarran jira. Seera qabeessaa nan barataa jira. Sheeka naannoo koo qaamaan kan namni beeku Sayyaan fa'aa Abdiin fa'aa kan beekan isaanii wajjin salaata guyyaa guyyaatti dhaqeen salaata koo salaataa jira. Gaafii obboleessi koo Abdiinis na waamee gaafii furiitti gaafii jamootti gaafii abbaa jifaar naannoo nookii jiruutti geesse salaataa jirra. An ammayyuu akka warra kaanii qabaa na gadhiisaa jechaan jiru. Addisuun maallaqa barbaacha hin dhufne, hojii mataa koon qaba. Saantima tokko Addisuun sababa Islaamummaatiin nu gaafate, Islaamummaadhaaf immoo maallaqaaf immoo dhufe kan jedhu yoo jiraate, itti kenneera immoo kan jedhu yoo jiraate, asirratti utuu dhufee natti haasa'e illee natti tola. Kanaaf Addisuun kan dhufe tokkoof tokko buddeen dhabee, nyaata dhabee, maallaqa dhabee dhufe utuu hin taane dhugaa dhabee dhufe dhugaa argatee jiraataara waan ta'eef Warri kanaan dura as fiiganii achi fiiganii bu'aa dantaa mataa isaaniitiif olii gadi kaawwatan otoo narraa dhaabbatanii jireenya mataa isaanii jiraatanii illee asumaanan ergaa koo dabarfachuu barbaadaani. Akka namaatti hojii koottan ba'a. Akka amantaa kootti immoo barnoota koo torbanitti yeroo 3 barachaan jira. Salaata koo seeraanin salaataa jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamii carraadhuma ta'e immoo naannoodhuma kootii nama wajjin bahee galee wajjin salaatu illee argadhee gammachuu keessan jiraanii gidduutti kan pheenxeenii soomaaf sagadaan of keessaa ariite quraana rabbii irratti qaraatanii nu kiyaa baaftanii ennaan amma immoo mataa miliqfatee dhufee nu gidduu galee nu marqaa jirarraan kan hafe Maashaallah naan amanaa rabbi keenya kanallee akka nama kosii xaraguutti xarage lammaffaa akka nu keessaa baasu abdiin qaba uummata islaamaa macca hundumaaf deebii kanan deebisu ammas amaanu'eel ID kaardii ittiin biyyicha keessatti socho'u hojjechifachuu dhufe Addoo. malee as keessatti akka hin dhufne bareechaa Addoo koo. beekaa. Privacy tiin seenin. Hayyaak Allah. Hayyee. Abdiidhaa carraa kennaa inshaalla gidduudhaan yoo waan jedhu qabaate. Ee abdiidhaaf dirqama inshallah abdii achi gara ustaaz Nuuru Zamaanitti dabarraa Nuuru Yaqiiniin jedhe lachuu maqaadhuma bareedaadha inshallaati ishee abdiidhaaf carraa kennaa ishee. Hayyee bismillaahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galatoomaa dhugaa dubbachuudhaafi guyyaa guddaadha guyyaan kuni. Sababiin isaa guyyaatti qalbiin koo na cabee naa fayyudha. Egaa dhimma obboleessa koo Addisuu irratti ani wal'aan jechuun wal'aansoo baay'ee keessan jira. Lolli gamaa gamanaa natti ka'u waan baay'eedha. Waan hedduutu jira. Egaa isa kaan dubbatachaa isa kaan dhokfachaa jiraatanii akkasii qomaa waa hundumaa baatu rabbi nuuf haa laatu. Dhimma Addisuu irratti Addisuun gaafa shaadaa qabatu namoonni qaamaan nu bira jiran ustaas keenya akkasumallee sayyaan fa'aa jiru. Sa'atii ta'eetiif wal cina teenyee turree miseejii akkas jedhutu galaaf ture Addisu shaadaa hin qabatiin natu jedhe shaadaa hin qabatiin ka jedhu irra deddeebi'ameetu barreeffamaafii ture. Ilaali jedheetu natti agarsiisa Addisuuni. Sagantaa irra turre waan ta'eef sagantaan gaafichaa waa lama ture. Tokko eebba istiidiyoo ture lammaffaa Addisuun sagantaa isaa irratti shaadaa qabate. Homaa hin deebisiiniif hin jedhee Addisuunis homaa hin deebisnee ilaali naan jedhee dhiisne. Isa booda deemee deemee mucaan kun utuun umraa jiruuti Sulxaan Alkeerfaa wajjin namoota naannoo sana jiranii wajjin utuun jiruu naa bilbila ture bootimiidhaan. An bootimii baay'een fayyadamu isuma qofan naa bilbila bootimiidhaanii banee qabalee nama naa irra naa bilbiluu hin qabu. Innaa amma amma bilbila amma bilbila maal ta'e mucaan kun jedhee jechuun baay'ee immoo waliin gallu yaadaanii maaliif akka ta'e yoo hin beekne baay'ee waliin gallu. Isa booda kana booda siraata kee hin qabattu taanaan iccitiin keessan kun kun na bira jira. Siraata kee qabadhuuti kana booda islaamummaa irraa waa dubbattaa amantii nama arrabsitaa akkas goota akkas goota taanaan jedhee sagalicha natti erge. Isa booda sagalicha gaafa dhaggeeffadhu kiwuun jedhe nannee wallaahi. Sagalee kam? Sagalee kam? Sagalee Addisuu sana kaa umraa ani achi taa'ee nagee baasee. Okay, okay. Isa booda sagalee sana gaafa natti ergu kiwuun jedhe nanna'ee waanan qabu waanan dhiisuu wallaalee baay'ee natti dhaga'ame akka namaatti. Isa booda Addisuuf bilbiluuf miira sanaan Addisuu wajjin wal lola. Baay'ee natti dhaga'ameetu deebiseef isumaaf bilbilee baay'ee gaariidha. Addisuun dhimma kumaa itti beekamu Addisuun waa'ee koo maaltu sagalche moo Addisuutu silaa ummanaa kenne moo maalitti beekadhe Addisuun arrabse isuma dhugumaan Addisuu arrabse gaafa inni bilbilu lakkaa inni anallee sagalee koo waraabuudhaaf sagalee sana dur sanatti ergeetu bilbila ture. An garuu dhuguma kun Addisuutti gatiin aareef Addisuuttin arrabse. Addisuun yeroo sana asiillee gatii hojii tokko tokko na gargaaruu fi nan bilbilaafan ture. Isa booda bilbiluuf hin dhaabe. Addisuun bakka bitaa natti galee waan jiru hundumaa guyyaa tokko obsee guyyaa lama obsee gaafa guyyaa sadaffaa Sultaan Alkeeritti himeen bakka ani Addisuun nan shakke bakka Addisuun jedheeni Sultaaniin jechuudha. Maaliif jennaan haasaa akkas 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 jiran jedhee Sultaan yoona as jalaa nu dhaggeeffachaa jira waan ta'eef nu dhaga'a. Isa booda lakkii mee itti hubadhu naan jedhee achi gaafa sagalicha dhaggeeffadhu sagaleen amoo keessaa ciccitee sagaleen amoo kan kolfa tokkoo fi waan ta'e wayii dhaga'a malee sagaleen sun cicciteera. Sagalee Addisuu qofaadha kan dhaga'amu sagaleen amoo maaliif ciccite waan jedhu baay'ee na yaachise. Isa booda Addisuufan bilbile. Addisuu sagaleen bilbilaan nama wajjin naasin jedhe immoo baay'een gorsaa ture. Addisuu sagaleen akkasii yoo dhaga'ame sagalee akkasii haasofteetta jennaan eeyyee haaseera naan jedhe. Maaliif akkasitti haasofteen jedheen namootatu na bira jira namoonni na bira jira kun guyyaa guutuu waan naa bilbilaa turee fi kaasiitii akkas jedhime jedhanii qoruudhaaf jennee akka kafaru faanatti mee maal maal jedhee beekaa goone baakkii yaadda innaan jedhe. Qalal godhe natti haasa'e baay'ee. Beekaa goonus gochuu baannus namni miidiyaa kun homaa hubatu waan ta'eef wanti kun gaafa gara miidiyaatti dhufu anaafis siifis balaadha. Ani hin beeku ati dhimma keedha deebii kee qopheeffadhu. Anaaf garuu yaada guddaa natti ta'eera jedhee dhugaa dubbachuudhaa fi haasaan Addisuu daangaa darbe baay'ee akkasitti haasa'amu ture. Jechuun haasaan nama fattanan nama qormaatan daangaa qaba. Haasichi daangaa darbee an Addisuun akka kana naan jedhellee Addisuun amanuu dadhabe dhugaa dubbachuudhaaf. Ergan gaafa umraadhaa dhufe illee jechuudha Addisuu wajjin kan nuyi guyyaatti si'a lama guyyaatti si'a sadii wal agarru akka duraatti Addisuutti siquu dadhabe. Istiil na warra sayyaan na bira ture. Addisuun narra bilbilaa turan garuu bilbila irraa kaasaan turre. Wallaahi ilaa kunoo sayyaan na bira jira. Kunoo obboleessi keenya sayyaan jechuudha. Baxaam nu xaraxxarkuñ baqqaane jechuun Addisuu ta'uu dhiisee maa mucaa koo hin taane addee mucaan koo munaafiqa yoo ta'e anaaf mucaa koo miti wallaahi. Inna mucummaa koo kara biraadha mucaa koo kara biraa kara dirqama inni irraa qabu nan kabajaa fi kara kan biraa garuu sana sanaan akkasittiin keessi koo nan fudhatu waan mucaa koo ta'eef Addisuu miti jechuudha. Sayyaa wajjin waan baay'ee dubbachaa turre hundaa'u hin dhufu laayivii kana faadhe baay'ee na dabbaree. Innaa sayyaa wajjin dubbachaa turre. So akka kanatti garuu amma gaafa mucaan bilbilaan haasa'aa ture baay'een gammadeen illee qalbiin koo na fayyeera. Borumaaf iyyuu immoo haasota akkasiirraa haasota daangaa darban irraa of eeggachuun dhalootaaf namootaafis illee ashaaraa gaarii kaa'aa deemuun waan barbaachisaadhan jedha. Addisu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee sitti gaddeera asumaanuu dhiifama naa godhachuun barbaada. Kanumaafan sitti jijjiirame dhugaa dubbachuudhaaf kan si bira dhufuu dhiisee ofittillee si waamuu dhiisee fi waan biraa miti kanuma bakka si sodaadheeni. Innaa tekistii guddaa tokko illee barreesseeraaf Addisuun asirra isinii baasuu danda'a. Bakka ani si wajjin jiraachuu sodaadhe hin barreesseef wallaahi. Innaa yaaddoo akkasii keessan ture. Kanaaf waan akkasiirraa immoo of eeggachuun jechoota keenya tikfachuun arraba keenya eeggachuun nurra jiraata. Sababiin isaa namoonni ergamni isaanii ergama garaa garaa ta'e kallattii garaa garaatiin jechuun namummaan ittiin dhaga'amu, amantummaan ittiin dhaga'amu, safuun aadaan ittiin dhaga'amu waan jiraataniif qabu waan ta'eef nun warri amantii qabnu warri aadaa qabnu immoo sana eeggachuudhaaf dirqama waan goonuuf waan dubbannu itti yaaduun nurra jiraata. Innaa addoo dhugaa qalbiin koo hamma reefuu na fayya torban kana guutuu baay'een dhiphachaa ture.